Inditaan hiikaadha maqaansaa. Ani immoo sukkaaree. Hiikaa? Eewa. Akkasiin hiikne lubbuun. Ani shakkaan jira. Hiikaa maqaan kee hoo? Sukkaaree. Maal? Sukkaaraa fi hiikaa walitti hin deemu taa'ee. Gilgilnaa. Walitti hin deemu. Hiikaa ati tolchaa wajjin walitti ta'uu qabda. Tolchaa fi mi'eessaa. Tolchaa fi sukkaarri walitti deema guys. Akkasii miti. Warra dhiiraaf carraan kenna qophiitti godha. Hiikaa. Aloo? Hiikadhaa? Hiikadhaati? Nagumaa hiikaa jirtaa? Jira galata Rabbee. Nagaa hiikaan seenan jedhama kanes si bilbiluu jiru sagantaa qormaata jaalalaatirraa si bilbiluu jirra. Sagantaa qormaata jaalalaarra si bilbiluu jirra televijiinoorraa. Televijiinoo. Televijiinoon beektu? Yaani yuutuubii faa fayyadamtuu ilaaltu? Qophii jaalalaa hordofteen beektu? Anseenan jedhama siin jedhee jira. Qophii jaalalaatirraa sagantaa qormaata jaalalaatirraa si bilbiluu jira televijiinoorraa. Nama hedduu si jaalatu wayiitu sagantaa kee irratti argama. Kasi affeerillee nama sana. Gaafa xiqqoo si gaafachuu barbaada. Affeerramtee dhufte waan ta'eef yoo ayyamamaa nuuf taate. Okay, galatoomii nuuf ayyamamuu keetiif. Hiikaa ati nama jaalattu ni qabdaa gama keetiin jaalallee? Nama jaalattu ni qabdaa ati gama keetiin jaalallee? Jaalallee qabda moo haadha manaati? Maqaa ishee natti himuu dandeessaa? Maal rakkina qabu natti himte maqaa warra isheetii maqaa ati baasteef osoo hin taane maqaa noormaal ishee. Yoo as jiraatte maatti beekta? Nama si jaalate sana ta'uu dandeessi. Nama isii si affeerti ta'uu dandeessi. Akkamittiin itti si dabarsa reema? Kun anis hin beeku nama si jaalatutu na biratti argama. Sagalee kee dhaga'uu jiran. Eenyu akka taate hin beeku na biratti argamti. Maqaa kee natti himtee lakkoofsa kee kannaa kennee sagantaa kee irratti kan si affeere nama sana waan ta'eef maqaa ishee natti miti ni dubbistaanii ergaa si affeerte fi irraa dhageessaa asumatti. Ilaa sagantaa qormaata jaalalaan siin jedhe mariisisnaan eessa qormaata jaalalaa ta'e hiikaa. Ati rakkoon qabu natti isiin akkaati maqaa isii waamtu waan barbaaddeefu rakkoon an dubartiidha bazoo'ee maqaa nama waamu rakkoo maalii qabattee yaaddaati jaalallee ta'e ootti dhugumatti jaalatte ta'e dhugumatti konfidensiitti qabda ittiin qaanfattu yoo ta'e rakkoo maalii qaba abalu jedhamti maqaan jaalallee konan jaaladha konfidensiidhaan. Ishii maali dareennati maqaa ishii dha'uu sodaatte maa rakkoo dhuunfa qabda? Itti sin dubbisiisa dhumarra eenyu akka taate hin beekani garuu nama si jaalatutu lakkoofsa kennaa kenna. Isin na dhaga'u jirti baay'ee wayi lakkoofsa kenna. Ani qophii jaalalaatirraan si dawwaluu jira sin jedhee bara ani miidiyaarraa televijiinoorraan si dawwaluu jira. Atin beektu hordofteen beektu yoo televijiinoodhaan illee ta'uu baate reediyoodhaan dhaggeeffatteen beektu? Atamma carraa guyyaa tokko gizee reediyoo keessa faa dhageessu. Carraan kan otoon argadhe jettee yaaddeen beektu? Har'ammoo carraa kana argattee gara keenyatti affeerramtee dhufte. Namni wayiifuu si barbaade wayiifuu asirratti si affeerte. Mee waan isii siin jettu jaalallee kee maqaa isii natti miti yoo sii taate si dabarsa yoo sii ta'uu baattillee itti si dabarsanii dubbistaan jechuudha. Maal
dhageessisuu sin barbaachisuun jedhe sagalee kee dhaga'uut jirti asumatti maqama sinatti. Maqaasiitiin maalan godha jettee tati. Maqaasii wanti rakkoon qabu nam tokko si jaalannaanu namni kun bootaa na biraa qaba namni kun bootaa guddaa qaba nan jaaladha jennaanu gara keenya si affeera waan ta'eef ergaa wayii surraa qaba maqaasii dha'uufteef rakkoo fidadhee yaadu akka kiyyaatti. Maqaasii immoo rakkoo maali qaba amma tokko hiika. Okay. Amma fakkeenya sitti si gaafadhu amma tu karaarra deemaa jirtu namni ta'e wayii hiriyaa kee duriis haa ta'u nama ta'es haa ta'u yaani sagantaa tiifirraa isaa ta'u bakkee ta'e namni sitti hawasii dawwalee nama jaalattu ni qabdaa jaalallee kee maqaa natti himatotta ittiin himtu hin qabattaan wayis immoo maqaa jaalallee keetiin himtu rakkoo uumamu sababni rakkoo maaliitiitu uumamattee yaadde tuti. Jechuun yaani maqaan natti akka maqaa warri waamuuf by the way hiiku dhagaa eessatti nima by the way namni zabana okay amma naasitti hima by the way amma mattaawaqaa isiiti irratti bakka deemte hundatti namni maquma isiitiin waamame ofii maqaa biraatti hin qabdu. Jechuun amma mattaawaqaa isii maqaa isiitiin jira paaspoortii isii maqaa isiitiin jira sa bakka deemte hundatti namni kamiyyuu maquma isiitiin waama sa rakkoo miti bar maqaa nama akkoo maqaa waamuu rakkoo miti maqaa itti himuu rakkoo miti. Namaati hin beekne lakkoofsa keenyaa kennee maqaa keenyatti nama si beeku nama si jaalatu. Lakkoofsa ishiin barbaadu barani maqaa isii qofa. Natti meetii ni dubbista dhumarratti barsiina sagalee kee dhaga'u jirti bira sa'aatii dheeraa isa wajjin fudhadheen jira biyyaan nama hedduun na eegaa jira. Natti. No, isi damarette ma essa qormaata jaalalaa ta'e rebbileesso. Essa qormaata jaalalaa ta'e erga si damarette immoo. Yaa wanti kun qormaata jaalalaati. Qormaata jaalalaa ni beektadhee yaada. Madaalli jaalalaati waan ta'eef erga dhattee ishiitti mari'atte erga ishiitti dhattee himte immoo essa jaalalare kun. Himuun qabdu malee isitti. Isiinis itti himuun qabdu atis ishiitti himuun qabdu. Confidence dan nama kabdu sana yang macam ini asanat. Aha, wannan da wani timar yadda ne wacce kabda ne jula. Ecun kun wannan timar yadda ne ya dwani ecu. Okay. Misalnya aku besi. Singgitan. Wai sena. Ati sufara inni hiku miti akka maqaasaa jiru wai ijaara na by the way. Ijaara ne ba sai da. Ijaara ne Waliin jagaarraa ni mogaluu fi dhashii fireendii waggaa sagalii dhabeette. Beela. Kasa galbuutu wallaahi irra hin jedhinga. Kasa galbuutu wallaahi irra hin jenne. Madam, wajjin dhalanne guddanne malee. Yaani kana dura injiraan sagalee miti wal fuutanii jechuudha. Laa firendiidha malee waliin fooneen. Walumaan bakka maatii hundumtuu beeku. Waan akkanii miti? Yaa
wajjin barannee wajjin xumurree biyyaa baane. Okay. Amma immoo ani galuudhaaf ji'a 3 qofa naaf hin jettu. Ishee akkamitti harkabaan nareen abboo gadhiisutti jiru. Mataa jabaatan Gogaa dabare dhugaa waaqa. gogaa mataa jabaatan jechila waan nyaamu rabbi si gargaaru gabareetti karaa keessatti hin naqe janaan jedhi malee hin danda'amu. Dhugaaniitti qabaa. Itti deebisee daawwalee tanan qubee jalqaballee haa ta'u natti midhaan. Bakka niitiin qabu dhugaa Seenaa kunisuma bichaa jana asarraa yoon beeka uummata cubbuun godhina. Dhugaadha libboo kun ijaa Wallaahi maqaasaa ijaaraa baasee qophee. takkittuman qaba takkitti sanu mari'adhu malee sittini musiin jedhee kanarra maali? Bareettanii gootanii sirna. Wanta bareedduu kun. Kun miskiina qabadhu giftii koomoo waan biraa waan cinaa waa jiran hin fakkaatu sagalee irratti illee. Dhugattuu maqaan atti. Ishi seenii koo galatooma hundi keessaniyyuu ishee. Akka jabeeffadhu waggaa 9 jechuun qalliidha mootiin qalladdaa deemee. Itti kaffaleera. Kutattuu maqaa jaateeti.